Yooyyaa akkam jirtu hordoftootaaf dhaggeeffattoota miidiyaa keenyaa kun Gaadaasaa Biroodkaastiidha. Gaadaasaa Biroodkaastiin gumiin Gaadaa mana barumsaa Jeneraal Taaddasaa Birruu sadarkaa lammaffaadha. Kilaayimaksiin irra ga'e kan agarsiisu yommuu ta'u, Gaadaasaa Biroodkaastiin imala cichoominaa mata duree jedhuun kan gara keessan dhufu yommuu ta'u, karaa tiktookiidha, yuutuubii akkasumas feesbuukii, telegiraamii keenyaan kan isin bukkeedhaan geenyu ta'a. Imalli cichoominaadha. Jiruu jireenya ilma namaa keessatti yeroo kamiyyuu kan barbaachisu ta'a. Cichoomina jechuun obsa garas kaayyoo ofiitiif abjuu ofiitiif yeroo hundumaa hojjechuu jechuudha. Namni cichoome beela, dheebuu, daara akkasumas fira dhabuu rakkinnii fi chaalenjoonni yookaan harka tuullaatiin abjuu isaa qofaaf hojjeta. Ati hammam abjuu keetiif hojjechaa jirta? Abjuu keetiif hojjeta yoo ta'e galma kee bukkee ga'uun yeroon isaa dhiyoodha. Maarreegaa Gaadaasaa Biroodkaastiin yeroo hundumaa dargaggoonni keenya, shamarran keenya waan xiqqoodhaan rakkoo muraasaan abdii isaanii kutatanii akka isaan dudduuba isaanii hin deebine, abjuu isaanii akka isaan hin galaafanneef yeroo hundumaa kan hojjetu ta'a. Nu waliin turaa, nu hordofaa isiniin jenna. Galatooma.